barbaanna jechuudha. Wanti isarraa qulqulleeffannu maaliif akkuma inni yeroo kanaan dura haasayu biyyattu itti haasawu baay'ee deemee waan jedhe tokko qaba. Waan rabbi nama godhu beekanii anumaa kana dayaa namni siyaasaa hin beekamuu jedhu. Isa qofaan isaati jedhe. Kana waan ta'eef shakkii qabdan, shakkii qabnu, gaaffii qabnu mara iyyuu gaafachuu kuluu danda'a. Ilmaan Oromoo biyya Norway keessa jiran baay'ee magaalaa kana kan jiran baay'ee kan gaaffii hedduu mana kana keessa kaasan baay'ee miidiyaa adda addaa irratti kaasan baay'ee asitti dhufanii waan fakkaatu adeemsa keenya ka boruutiifillee nuu tola, uummata keenyaafillee nuu tola jechuudha. Kanaaf gaaffii wayita gaafannu kabajaa Oromummaatiin waan saba keenyaaf bu'aa qabu, waan nuun galin, waan qabsoo keenya fakkaatu, waan rakkoo saba keenyaa fakkaatu gaafachuun yeroo nuu kennamte itti gargaaramna. Itti aansee mootu akka yaadachiisatti kennuu barbaannu wayita gaafii gaafattan gaafii yoo yaada ta'e yaada asirratti sagantaan kan gaafiif deebiiti. Maayikiin isin yoo kenname yookaan bakka dhaabbattan yoo dubbattan gaafii callaa waa'ee dhimma mataa keessanii hin haasayinaa. Of beeksisuufillee ani ebaluu ani akkasiin illee hin haasayinaa. Kanaaf gaafitti deemnee gara isarraa waan barbaannu akka argannu asirratti dammallaash waan dabalee yoo jiraate gara dammallaashittan kennaa. Itti aansuudhaan gaafii ummata irraa fuunaa nullee akka asii gaafii dhiyeessuu dandeenyu mirga akka qabnu nu hayyamee jira. Itu sama dia man, masa andi mau jiru, please, yo kasih mana ada bos, yo mana dia man, dia man. Hah? Jawab akan sendiri saya karena ya dari karena itu warna santai akan wan sering ini yang akan melihat ini ada kesini cara nabi cara dari sini ke sini dan cara masih cara dengan jawab ini bagaimana Bagai itu nak tampil dengan nari. Cara kan kami banyak warna. Akas sudah semua kami yo kami. Bagaimana? Ini yo kerja kami. Alto tu kami ini orang kami kami jawab kami itu sampai bagaimana aja ini. Kami sudah आइए का नावी का कलर तुम्हारे जमाना सुना तर जमाना न्यू हालालू हराला इतासेन नम्मी गावी उकन याद करता No más. ¿Ganas uno? Acá, de más calma. No, son.
Makan ke? Marsa amma nama shan fudhanne itti aanu gaafi hayluu kitaaba irraa jalqabna yoo danda'ame sagalee keessan ol fudhadhaa yoo maayikii achi galattuu harka jira gaafii kee itti fuftaa yaadachiisaa fi waan biraa yookiin immoo bakka nagaa dhufteenitti garba gaafiititti akka deemtu gaafannaa galatoo. Ayah galatuma cara kana jalqaba argachuu kootii fi ani nama hiree qabu kana sin jedhin jettanii moo yoo afaan qabdanii waan biraati. Ani gaaffin ani qabu sila wanta tokko nan dubbadha na dhorkitaniirtu isa yeroo biraa wal gaafanna gaaffin ani qabu waluma bira jirra wal osoo gaaffin ani qabu Jawaar keenyaa fi yeroo hedduu wanti ati dubbattu yeroo ammaa kana especially ergamana ati baate uummata Oromoo kana gidduutti gaaffii waan baay'eedha uumaa jira. Kana keessaati inni tokko Itoophiyaan otoo hin jigiin Itoophiyaa ijaarree Oromoo achi keessatti mirgisaa waan hundumtuu akka kabajamu goona jettee dubbachaa jirta. Gama biraatiin immoo yeroodhuma asamma Awurooppaa keessa dhufte uummata Oromoo duriyyee lamatu gamanaan dhaanaa jira waan jedhu tokko dhagayeetiin jira. Duriyyeen lamaan sunni eenyu akka ta'anis akka addanaa baaftuun barbaada. Gama Itoophiyaa ijaaruu kanaani Itoophiyaa dulloomtee jijjigdee kara itti bosbostee boollatti darbamtu dhabde kana maal gooteet dimokiraatisitee mirgi uummata Oromoo achi keessatti kabajamu. Jawaarin kan bara 2018 gaafa kompiitara kee Lammaa Magarsaatti kennite qabsoo uummata Oromoo dabarsitee kennite jettee jedhanis namoonni si komatan hin jiru. Sanagaa atummoo yeroo hedduu dubbatteerta. Garuu ani gaaffiin kiyya inni guddaan amma otoo carraan argame Oromiyaan qobaatti baatee Itoophiyaarraa qobaatti baatee Oromiyaa qobaatti baatee bulchuudhaaf barbaadamoo yookaan Oromiyaa qobaatti baate sana bulchuu yookaan immoo akka hoggana dhaabattis haa ta'u akka maalittis haa ta'u Oromiyaa qobaatti baate sana bulchuutu irra siif mijatamoo Itoophiyaa dulloomtee ciccitte kana walitti qabdee mirga uummata Oromoo achi keessatti kabachiiftee Oromiyaa bulchuu kamtu irra siif mijata kamiif carraa kamiif kennitan Oromiyaa walaba taate otoo carraan argame Oromiyaa walaba taate bulchuudha moo Oromiyaa Itoophiyaa jalatti dimokiraatofte barbaadda gabaabaadhumatti kanan jedhaa fayyaa ta'e galatoome. Gaaffiin itti Jamiilaadha. Jamiilaa direct gara gaaffii keetitti akka deemtu kabajaadhaan ammallee irra deebi'ee si gaafadhaa galatoome. Akkam jirtan Jawaar sila awal ani campaign di Masana Bipa because of you kansilet today kita kerja kita bakal demo wani ati muhadaran amanu stakeholder ati wan nama politika taate yaada keetii politikaadha yaada isa ummata isa dhiheeffate fudhatama argachuu baate dhiheeffachuu mirga isaa
Odo sanin jiru eega asinu bira deemte araba wasi singo. Eega asinu bira deemte waan cufa keessa hin seennu lafa Itoophiyaasa ardi Itoophiyaasa ummata Oromoosa nami ammaa tana bulchuu jiru dhuguma ummata Oromooti bahaa bahiin akkuma keessa baanii ni beektaa bakka san geenye madarakas duraanis Oromumaa bulcha duraanis Oromumaa bulcha ammoo Oromolaayizii di Amaarlaayizii fudhattee bulchaa jechuudha. Eegas booda wanni nuti dhalate eega ati hidhamte booda faa amrii takka gara. Namichi bulchu kun Oromoodha. Bulchaan Oromoo eega tahee lafa wattaaddara isaa yookiin soojaan isaa harki 8 ilmaan Oromooti. Opposition leader ka alaalolu kan Oromiyaa barbaadu ilmaan Oromoodha kan gaara keessa jiran. Liberation Frontiin addi bilisummaa Oromoodha. Ardiin tun ardii Oromiyaati. Wanni ati tuttuute hedduutu jira. Uummata abbaa gadaa dardara kee ijoollee teenya tuttuutee jira. So duuba lafa san irratti eega lafti tun Oromoon bulchuu jirtu. Eega bulchaan Oromoo ta'e ilmaan Oromoodha ati shanee deeggarta ja'anii ilmaan haadha duraa fuudhanii asitti ajjeesan haadhaaf abbaa asitti ajjeesan haadhaaf abbaa asitti ajjeesan amri akkana tana nuti jira biyya san keessatti. Sa eega kana ta'a samaatu deemaa jira biyya san nuti Oromiyaa barbaada ni beekna kalees Oromoo jechaa dubbachaa jira arraas Oromiyaa jechaatu nu jira. Wattaadarri Abiy Ahmed yookiin loltuun Itoophiyaadha ilmaan Oromoo tafixaa jirtu tun ummatuma keenya khagaara ilbuliisuu isa ajjeesaa jira. Ilma amata 8 olii haadhaaf abbaan ittiin gaafatamu. Mana keessaa baasanii alatti ajjeesaa jira. What is solution my brother? Biisa keessa maaltu deemaa jira? Haya kan nama daal adda bilisummaa Oromoodha keessaahu noodaan istaan karaa keenya karaa ati beektu loqoda xiqqoo keessa caccabsa badhe kana keessa ummanni sun jarichi jiru sun wanni ta'e gaardii ta'e gaafa ati dhufte gaafa ati as dhuftee qotte san mala keessaa baastee gostummaan ta'e agartee gaarrii warreen akka ofitti dhiira ajjeesanii saalaan barsiisaa ture. Politika lafteenyaa san naannoo ollaasa waan deemaa jiru ni agarta. Mee hogguu wanni kun nutti laaqama. Oromoon maalitti jirti maal tahuu ta'e ni agarta. Keengadda Jarmanitti namicha sibira taa'ee Sofiyaan Mahammad gandeen itti dhalate iskuuliin jiru. Iskuulii kilaas lamaan jiru horroo jana raamisi dhalate. Ismaa'il Anko. As kontu Taanariifaa maaliif deette Taanariifaa jedhini. Taanariifaa Ali Waariho gantee isaa ijoolleen iskuul barachuudhaaf naachaa nyaata. Gaara sanitti dabraniiti galaana maanyaa dabraniiti baratan. Ilmaan Oromoodhaa sa'a 5 xayyaaraan deemtee walitti dhufte. Ati asii halee nurraa deemteeti namicha raamisi dhalate dubbiste namicha Taanariifaa dhalate bishaan maanya afaan bobbaasaa dhalate dubbiste. Because you are political. Ati ilma Oromoo cufti si jaalladha. Tanaaf siin jedhee si jaalanna obboleessa kiyya ani maayaadha warri ni yaadatta kasi bakka jiraatte soddaa kiyya yooyya. Abbaan gitaanu please akka jamiiraan amma dheeressite kanatti dheeressinaa amma isaa daqiiqaa guddoo buntiidhaa Benar, ini makin sih. Benar. kami kanaan dura hiring jamiiraadhaan hin gaafatameen yoo gaafatan Ini reo. deebilee bu'aa qaba. Jira. Kaatanillee gara dhuftan rakkoo qabu. Walaa dhaggeeffannoo malee sagalee keessa gadi qabadhaa dhaggeeffannu. Tole, navigeettani? Ayyee. Yoo an dhagaa hamaa jedhe tokko tokko na barreessi maaya.
qishisi baga rabbii si baase Jawaar in gabaabsa 2010 yoo dhiqaate 11 irraa jalqabee teessisii from dictatorship to democracy jedhu apply godhu akka yaalaa jirtu dhiyooma tanallee dubbattee jirta. Bareedaadha. From dictatorship to democracy dha wanni Itoophiyaan akkan hubadhutti hagaan argutti diktaataraa miti empire. Seenaa addunyaa irratti ammoo iyyuu empire democracy yookiin ammoo democraatota agarreen beeynu. Empire gurguddoota akka Great Britain, France, Spain, Russia maraa yoo lakka'uu dandeenya jechuudha. Tokkittiin isiituun democraatoyne ciccitteeti biyyatti deebitee akka steetiititti democraatoyte duratti jecha steetiitti sana isiituu afaan Oromootiin jirtu jedhee. Akka steetaatitti democraatoyte malee akka empiraatitti democraatoyne jechuudha. Duuba gaafiin kiyya akkamitti formulaan sun yookiin ammoo dubbiin teessisan keessa jirtu suni Xoobbiyaa tanarratti apply ta'uu danda'a yookiin ammoo empire irratti apply godhuu danda'a. Tokko kana. Ka biraa ammoo gabaabinumatti Oromoof yaaduma kun. Jawaar innumarti nu hin jaalanna. Gariin kenna yaada isaan oppos goonaa. Haa ta'u ammoo iyyuu dynamism saayidduu nutti tola. Very effective, especially haga gaafa OMN ni ijaariyaas baay'ee support godhaan jira. Oromoon guutuu support godhaa. Ufiinuu duuti maa ufuuti jedhan. Itoophiyaan hin dimokiraatisiitii miti. Jawaariif carraa osoo kennine haa yaalu. Itoophiyaan hin dimokiraatisi ufiinuu caccabdi. Ka caccabsu immoo Oromoo miti. Habashamatu caccabsa. Habashamatu diiga. Haa yaalu. Maaliif sheetiif boru yoo hadha Jawaar Itoophiyaa tana suphuu irratti hin milkaa'in boru namni Itoophiyaa hin suphina jedhee nutti bahee nutti dubbatuu danda'u hin jiru jechuudha. No one namni haga Jawaar Itoophiyaa tana agartee karaa dhugamaa nama maraafuuyyuu mijootuu taateen habashoota waan hin ta'in jechuudha. Itoophiyaa tana suphuuf yaalaa jiru akka waan hin jirreetti nan mul'ata. Gaafataa jira. Tana haa obsinuufi jedhuu barbaade garuu gaafiin kiyya takkatti imaalaa teessisiin sun apply ta'uu dandeetti empire irratti. Ulfaadha. Akka irraan fagaanni dabaree turame ilaali sagalee isaa. Tole meeresu. Nagaan sagalee. Tole galatoomii jalqaba baga nagaan fudhatanatti gaaffii sadii qaba. Inni jalqaba Hacaaluu. Waa'ee Hacaaluu dubbachuu dhiisuu kee gadda waa xiqqoo jettee jirte amma bu'aan qabu waan jiru tokko kaasee garuu waan Hacaaluu akka indiviijuwaalii duwwaatti yoo laalle akkuma nama qeenxee duwwaa beekamaadhuma tokkotti du'eetti yoo laalle akkuma jette kana guyyaatti eeggachuu dandeenya. Garuu Hacaaluu akka sana yeroo sana jaallatamu ajjeesuun isaanii simaaf illee bora amma namni amma kana si duukaa deemu akka isaan siin hille sitti agarsiisu wasaan jala callisuun kee kun immoo hamileen kennuufi warraaf. Gaaffiin lammaffaa waa'ee shufeerii fi baasii namtichi oofuu sana yeroo baay'ee gaarii goote dubbatta. Makiinichi shufeerichumatu dudduba deebisa moo shufeerii gara biraa barbaannaa dhagaafiif. Yoo shufeericha gargaaruu adeemta ta'e hireen kan kee yookiin kalee coolataa yookiin immoo kan warra kan hireen hin darbu. Politikaal liitiidhuma taatee dhumatti fufta malee Oromoofis furmaata fiduu hin deemtu ilaalcha goonaa isaa jira. Furmaati yeroo dheeraa kan jenereeshinii Oromoodhaaf dhufu hin jiru. Hiree Oromoo baay'ee argite Oromoon si duwwaatu hin taane namoonni si duwwaan baay'een illee waan ati itti dhamaa jirtu kana yaalaniiru. Haayilee fidaa faarraa kaastee olaalte hundi isaanii itti dhamaaniiru. Itoophiyaan impaayera waan taateef dimokiraatoo waan hin dandeenyeef namoota nuun qabnu hundumaa nyaattee amma immoo carraan si bira jirti.
yookiin impaayirummaa Itoophiyaa kana gaariitti nu batiin jirtamoo moo ituma beekuu nus makiinaa kana salayyaan naquu deemta. Inni gara biraan waa'ee waraana bilisummaa Oromooti. Waraana bilisummaa Oromoo obbo Baqqalee wajjin godina Oromiyaa hundumaa keessa deemtanii walii sassaabaa baatan. Lakkoofsaan ijoollee qabdan gara ijoollee 1,000 jechuudha. Ijoollee kun akka isaaniitti Oromiyaa keessa faca'an agarte ta'a. Tarii yoo sitti maniiru ta'e Adaamaa deemtee yookiin Adaamaa yoo qoratte ta'e ijoollee mooraa keessaa ba'an maal akka ta'an quba qabda tarii. Warrumti kaan immoo ajjeefamanii karaa argataman. Gaafa isaanii fiduu deemte isinii waliin duunaa yoo isaan mooraan naqanii isin ajjeesan illee isinii waliin duunaa jette. Gaafa isaan du'anii karaa argataman garuu atis maqaa isaanii hin dhoofne namni opiniyoon silaa waan gootu hin qabdu numa dhiisan. Waan ijoollee sanaa amma faca'ee dhumaaf. Boris kanatti adeemta taanaan waraana bilisummaa Oromoo hiikkadhaan mootummaa biyya wajjin haasaa jette taanaan moo furmaatni gara biraan amma karaa nagaadhaaf karaa qawwee waan jedhu kuni filannoon jirre fumaan uulaachuu ta'a. Oromoon karaa qawwees karaa nagaas filata karuma danda'u gochaa jira. Inni kun filannoon jirre akka waan filannootti dhiyeessuuni. Tole. Innaa filannoo otoo hin taane waan goolii keenya dhumaa irratti maaliif hin haasofnu ofumaa alternatiivii kana irratti nama afaan fajjeessuudha. Galatoon. No. Sì, ok. Du kommer sitta. Ja, okej. Ja, sådana. Så håller. Duraan dursee community Oromoo Oslo baga gammaddan jechuun barbaada. Obboleessa keessan wajjin baga ijaan walaagarruu darasaችሁ ይቅርታ ኳታ ሀጎስኩ እዚህ ለሀጎስናዩ waggaa lama kana waan baay'ee agarreerra waan baay'eellee baranneerra akkam waan nu fakkeessinee dhiisnee waan nu fakkeessuu irratti akkamitti hojjechuu akka dandeenyu baranneerra. I hope this will continue. Johar baga Waaqni si baasee እንኳን ፈጠረካ afaan lamaanuu sirriitti waan hin dandeenyeef afaan sirriitti itti danda'uun gaaffii kiyyaa kan gaafadhuun ጆሃር የምናውቅ ከዚህ በፊት በሉዓላዊነት ላይ ባለመደራደር ነው። በአባይ ጉዳይ ሆነ በኤርትራ ጣልቃ ገብነት ላይ በጣም ግልጽ የሆነ አቋም ነበረ። ከተፈታ በኋላ ስለ ኤርትራ ጣልቃ ገብነት የምታወራው ነገር ትንሽ ግራ ጋብቶኛል። የኤርትራ መንግስት ወይንም ኤርትራ እንደ አገር ከሱዳን፣ ከኬንያ፣ ከሶማሊያ የሚለዩት በምንድን ነው? ኢንፋክት እነ ኬንያ ወይም ሌሎች ጎረቤቶቻችን ሳይነካኩን ሳለ የኤርትራ መንግስት ተጋብዞም ቢሆን ሳይጋበዝ ገብቶ ሴት የደፈረ የዘረፈ የኢኮኖሚያችንን ያጨማለቀ ይሄ መንግስት ፈጽሞታል ከሚባለው ግፍ እኩል የፈጸመ እኩል አካል ሆኖ ሳለ የውጭም ነው የውስጥም ነው የምንለው እንዴት ነው? እንደውም የውጭ ነው ጠላታችን ነው። በተለይ እንደ ፌደራል ራስን እንደ ፌደራሊስት አይተ የኢትዮጵያ ፌደራላዊ መንግስትን አጸናለው አብሬ ከሌላ ብሔር ብሔረሰቦች ጋር እቆማለሁ ምትል ከሆነ እዚህ ላይ ግልጽ አቋም ሊኖርህ አይገባም ወይ? ጥያቄ ይሄ ነው። ሁለተኛ ጥያቄን በኦሮምኛ ላድርገው። ያው አኔስቲን ተልመ ኬሰኒ ዋን ወረሃ ለኪያ ለና ገዲሲሳ ጆዋር አከ ጆዋር ኦሮሞ ፈርስቲ ዳሞ ኢትዮጵያ አዳበቱ ዋኑሜ ከፈሌ ፈርስቲዳ ገለቶማ ያቀኔለ
dhageessu sagalee koo dhagahama. Nama meeqa gaafannee amma? Nama shaniif carraa kenninee wanna tokko Oromoon qabsaa'ee wayita aangoo bira gahuudhaa jedhu seeraan fudhachuu dhabuudhaan odoo milkaa'in hafee carraan akka Jawaariin barana dhaqqabe bara 91 warra keenya dhaqqabe asitti immoo akka ananan dhaqqabneef carraa argadhe kanaan gaafii tokko Jawaariin gaafachuu barbaadaa jechuudha. Anilleen gaafiin kiyya kan gaafii Haayiluutii fi yaadataatiin wal fakkaatu. Gaafiin kiyya waan ummatni Oromoo martinuu hin yaada jedhee yaadu tokko an akka kiyyatti. Itiyoophiyaan hin diigamtii, Itiyoophiyaan hin jigdii, mootummaa mitii ka jigu biyyatu jigaa. Gaafa biyyi jige akka Siiriyaa fi akka Liibiyaa taanaa jedhee jecha nama sodaachisu tokko dubbachaa jira. Kuni dhugumatti nama sodaachisa. Kanaaf immoo malli kana jedhee wayita inni dubbatu hin dhageenye Jawaariin. Gaafiin kiyya Itoophiyaa amma jirtu keessatti uummanni Tigraay waraana mataa isaa qaba, daangaa isaa eeggatee jira. Uummanni Affaar waraana mataa isaa qaba, uummanni Sumaalee waraana mataa isaa qaba. Ogaadeen jechuu kiyya. Oromiyaan waraana Oromoo ajjeesu, liyyuu haayilii Oromoo ajjeesu kan mootummaa PP'dhaaf lolu kana akka waraanatti qabdi. Gaafiin kiyya amma asitti Itoophiyaan kun yoo diigamte Oromoodhaaf kan irraa dhooguu danda'u, ka humna ta'ee ulee qabatee irraa dhooguu danda'u akka ani amanutti ilaalcha kiyya kuni waraana bilisummaa Oromoo WBOtu Oromiyaa tanarraa dhooguu danda'a jedhee namana. Yoo Tigree ofirraa dhoogite, yoo uummanni Affaar namarraa dhooguu qabaate. Kanaaf Itoophiyaan diigamuuf deemuun isii erga isatti mul'ate wanni Oromoo protect godhu danda'u maali waraana kana malee? Oromoon kanaaf yoo waraana kana warri ala jirru akkuma Jawaar biyya jira amma bahee maneedhaa keessa irra deebinee Jawaaritti himuu qabna. Harki 80 warki 90 ol waraana bilisummaa Oromoo deeggarra kuni adii. Maaliif wabii biraan qabnu akka kiyyatti Jawaaruu gatii ijoolleen sun bosona keessaa cinqitee qabdeef kiiloomeetirii 30 irratti Finfinnee jala cinqitee qabdeef waan hiikame natti fakkaata. Kadhaa mangistiitiin yookaan tolummaa mangistiitiin miti ammallee. Kanaaf garam deemnaa wabiin ta'uu WBOn kun yoo Oromiyaa Itoophiyaan inni jedhu sun diigamte. Eenyutu miidhama yoo diigamte Oromoon wabiin isaa eenyu? Gaafiin kiyya tokko kan. Inni lammataa yoo akkaataa kanaan itti fufte akkuma hooggantoota Oromoo maqaa dhaheen dubban obbo Leencoo warra abaa warraa fottoqanii mootummaa kana waliin jiran rabbi isaa araaramu nama du'ellee kaasuun hin barbaachisu nama qabsaa turanii dhumarratti garuu WBO TPLF tudhaabe ka jedhan jaalgalaasaa maaliif maqaa isaanii kaasa kunoo jaalquubsaa fi duulaanas jiru obboleewwan kiyya jara kana biratti wareegame jechuudha Oromiyaaf lolan. Kanaaf jarri kun deebi'anii faallaa bilisummaatii fi faallaa qabsoo Oromoo ta'an. Jawaar amma ka jedhaa jirtu akka jara sanii boru ani isinin sobuu homatan isinitti hima jedhaa jirtamoo akka jaraanu ooftee lakki Itoophiyaa malee Oromiyaan nun baaftu jecha jettu nun jechuu barbaadda kan akka nu deebiftuu galatoom. Jarri walistoota kun korrabii hojjetaa jedhanii hiiktan. Tokko muudee as dhufu. Itti aansee tura hiriyaa isaanii kitaabatiif kenne. Sunnan geenne dheewu taa'iduu kitaabaa gaafate irratti mismaara 12 iddoo raanii gaafatan irratti this is corruption. Kana sun dhaabachuu qabna corruption jedhamu. Gaafileen gaafileen kaafte jajjabdu garuu immoo bareeddu gaafii guddaan Itoophiyaa tanaan wal qabatu jira sanumarraa eegalu wanta tokko tokko ka dhaadannoo ta'ee qabsoo Oromoo keessa dhugaa fakkaatee dhufe jira hin
empire diigamtu malee dimokiraatoftuu ka jedhu. Cinaansaa dhuga miti. Haala keettanii cinaansaa dhuga miti. Biyyoonni addunyaarra jiran kun hedduun isaanii lolaan uumaman, lola sabootatiin. Lola sabootaa kanatu state waan jennuun kan uume irra caalatti naannoo Awurooppaa kanatti eegale. Awurooppaa kanatti eegale san booda ce'ee biyyuma keenyatti yoo kadhuun taate warri Abisiiniyaa ijaarrate Oromoon gadaan isaa hoggaa caccabaa dhufu gara lixa Oromiyaatti haga tokko waan state fakkaatu. State jechuun maal jechuu beektu? Mootummaa ta'ee ka sochii waraanaa daangaa lafaa san keessa ka daangaa qabu tokko. Daangaa san keessa sochii deemu san irratti olaantummaa ka qabu ka inni qofti itti ajaju. Sadaffaa ka gibira guuruu danda'u jechuu state jechuun. State formation kana keessatti jalqabni isaa almost always walitti bu'iinsa sabootatiin. Maaliif biyyoota dura state dura nation ture jechuudha. Wanni ture saboota ture. Walitti bu'iinsa sabootaa kanaan wanni state jedhu kun uumame. Walitti bu'iinsan mootiin tokko olaantummaa argachuudhaan olaantummaa saba isaa takka gartuu isaa ollarratti dhiibuudhaan saamuun eenyummaa irratti turuudhaan deemama. Kun walitti bu'iinsa uume. Impaayerota akka Habsburg, akka Ispaanyaa kanneen naannoo isin jirtan kana turan. Warri Vaayikingii keessa kun akka Ingilaandi deemee ture beekaa ture. Amma yeroo sanitti adeemsi biyya uumuus walitti bu'iinsa uume. Adeemsi biyya konsolidate godhanii olaantummaa garee tokkoo godhuutis fincila uume. Kun gaafiin ka'e. Nationalism sabboonummaa waan jennuun kun waan dhibba 1919 keessa ba'e beektu. Gaafiin fincila kanaa gaafii kaase hayyoota jidduutti fi warra state uumu keessatti. Yaadni duraa maali? Biyya tokko keessatti saboonni afaan adda addaa, amantii adda addaa, gartuu adda addaa ta'an jiraachuu hin danda'ani. Kanaafuu saba tokko eega humnaan qabatte booddee yoo biyyatti jijjiiruu barbaadde humnaan cabayte afaan tokko, ilaalcha tokko akka qabaatan. Steetii fi sabni tokko akka ta'u, the state and nation tokko akka ta'u yoo goote wayyaa yaadni jiru ka'e. Biyyoonni garii itti milkaa'an fakkeenyaaf France. Biyyi France tuni saboota hedduu keessa ture. Sochii godhameen saboonni cafa qabanii eenyummaan isaa dhabamsiifamee waan tokkotti akka maru godhan. Biyyoonni biraallee irraa korrojan. Irraa korrojanitti yaallan inumaa dhodhoosee biyyoota facaase. Awustiriyaa, Hangarii maal keenya impaayeronni kun sababa kanaan faca'an. Sooviyeet illee Yugoslaaviyaan illee boodarra. Warri humnaan cafa hin hoggaa jedhan keessattuu yeroo sabichi silaa gartuun saba keessaa ba'e sun humna dhabee humna ittiin cafagu yeroo itti dhabe yeroo immoo humni fincilaa cimaa itti ta'e ni kufanii jechuudha. Kanaaf biyyoonni adda addaa biqiluu eegalan. Kanaaf jalqaba bara 20 jaarraa 20 irratti yaadni lammataa biqile. Kunis maali? Mootummaan saboota adda addaa of keessaa qabdu jabaattee biyya ta'uu hin dandeessu, state ta'uu hin dandeessu. Kanaafuu falli jiru saboonni babbaqaqanii sabni kamiyyuu biyya mataa ofii uummachuu danda'uu qaba. Woodrow Wilson fa'aa booda immoo Woodrow Wilson dura Lenin fa'aa booda immoo Woodrow Wilson fa'aanis yaada self determination jedhu kana fidan jechuudha. Saboonni hunduu hiree ofii murteeffatanii of bulchuu qabu. Biyyi tokko saba fedhii adda addaa qabu, afaan adda addaa qabu, eenyummaa adda addaa qabu qabaachuu hin danda'u yaadni jedhu deeme. Kunis wal waraansa guddaa kaase. Maaliif saboonni biyyoota keessa jiran nullee mootummaa mataa keenyaa jaarranna yaada jedhuun deemanii kunis biyyoota amma tokko hin dhalche biyyoota biraa keessatti immoo jeequmsa guddaa galche. Booda kana immoo yaadni dhufe lakkii jidduu lafaa arguu qabna. Biyya tokko keessa saboonni hedduun jiraachuu danda'anii garuu olaantummaa garee tokko jalatti jiraachuu hin danda'anii. Biyya tokko keessatti eenyummaan saboota hundaa kabajamee ofiin of bulchanii dhawaatan eenyummaa waloo uummatanii deemuu danda'anii. Cafaquunis wal waraansa hamaa uuma, adda babbaqaysuunis wal waraansa hamaa waan uumuufi
federalism yaani jedhu humna federalistii ufiin jennami federalism wanni jedhamu kun kan dhufe maali biyyoota addaan baqachuunis cafaqanii tokko uumuunis rakkoodha yaada jirraa dhufe kanaaf yaadni impaayerriin dimokiraatoftuu jedhu sadeen kana keessaa tokko bar dhibbee diidammaffaa jalqaba irratti kan dhufe Lenin faa Stalin faa kan deemanii turan theoretically dhugaadha practically garuu biyyi guutumatti saba tokkorraa uumamtu jiraachuu akka hin dandeenye biyya humnaan jaaramte san humnaan hoggaa babbaqeessan lola hamaa keessaa akka galchu biyyoonni hedduu agarsiisan lola Yukireeniif Raashiyaa kan agartu miti lola Yukireeniif Raashiyaa kan lafti isaan irra wal lolan kun amma Yukireen Soobeet jala turte warra Raashiyaa wajjin hoggaa Soobeet kuuftuu warri lixaa kun addaan isii babbaqeessan Yukireen dimokiraasiitti ceetee Raashiyaan gara kaan ceetee waanuma adda adda babaan fakkaate garuu yeroo adda baasan sabni afaan Raashiyaa dubbatu bal'aan Yukireenitti as ceete Joorjiyaattis kan ceetee jira Raashiyaan humna qabdi sabni kiyya biyya Yukireen keessa saba bicuu ta'ee itti fufuu hin danda'u jettee weerara itti bantee jechuudha. It is very important simplified goonee ilaallu dhiiroo. Impaayerriin dimokiraatuuf kanaafuu haa caccabsinu ilma namaattu caccaba. Lola addaan hin cinnetu uumama. Amma yeroo baay'ee Yugoslaaviyaa kan namni irraa haasa'u. Yugoslaaviyaan bar dhumaatii hedduu booda biyya adda addaa akka ta'uu dandeesse wal mo'ataniiti miti. Lixa keessa waan jirtuuf jeequmsi lixa biyyoota Awurooppaa keessatti cinaa isaatti godhamu kuni dantaa humnoota gurguddoo Awurooppaa fi Ameerikaa akka malee waan miidheef hogganoota saboota ripablikoota kanaa tokko tokkoon morma isaanii humnaan qabanii fuudhanii deeyitan geessanii deeyitan irratti dirqisiisanii ripablikoota kana uuman ammallee hin dhumne. Amma immoo deengaddallee tiyoorii tokko kaasaan ture. Yeroo qabsoo kana godhaa turretti wanni tokko hedduu influencer godhee Ihaadeg garagalchuurra Ihaadeg jijjiiruu kan jettu kan dhufne waan Arab Spring keessatti dhufe. Maaliif dur biyya tokko keessa fincilli yoo jiraate riphee lolaan yoo kaka'u taate mootummaaf riphee lolaa tollola. Riphee lolaa yookiin warra Soobeetii gargaara yookiin mootummaa warra lixaatii gargaara vice versa. Adeemu gareen tokko hin mo'ata. Abbaan mo'ate san mootummaa ta'ee deemaa yookiin immoo biyya ofii fotteeffatee ijaarrata. Akka Eertiraa ture biratti ta'e yookiin immoo Wayyaaneen biyya keenya qabatteetti jechuudha. Amma akkasii miti. Influensiin Ameerikaa sirrataa waan deemeef. Biyyoonni biraa chaalenjii gochuu danda'an dhufaa jiran. San qofa osoo hin ta'in middle income countries kan jennu. Biyyoonni akka Turkey, Emirates, Qatar, Iran, Saudi biyyoota kallattiidhaan dhiibbaa warra lixaas ta'e warra Raashiyaa jala hin jirre ka ofiin socho'uudhaaf fedhis humnas qaban uumamaa jiru. Kanaaf yeroo humnoonni lama biyya tokko keessatti wal lolan ka ulee ergisu baay'ataa dhufa. Baay'ataa dhufuun kuni humnoonni wal falman mootummaa fi humna tokkoof akka hin taane gochuudhaan akka hedduun isaa dhalatu godha. Waan Siiriyaatti ta'e waa'ee Liibiyaatti ta'e isin sodaachisuuf hin kan hin jiru. Finciloota sanitti dhiyaadhee keessan ture nan beeka. Sirriitti qorachaa ture. Uummataaf mootummatu. San booda fincilli qawweetti seennan humni qawwee baay'een akka biqilu warri alaa gargaaru baay'een uumamuun haala uume har'a Siiriyaa keessatti eenyutu lolaan sadarkaa beekamu keessa hin jiru. Wanni an sodaadhu isinitti himaa. Ani Itoophiyaa beeki Itoophiyaan wattaaddaraan hin baranne. Nu biratti dur Itoophiyaa baay'een wattaaddaruma wanni biraan beeynu. Sanii miti garuu haala amma jiru kanaan muuxannoo biyyoota biraatirraa fi haala qabatamaa naannoo keenyatirraa hundoofnee yoo ka deemnu taate lolli itti fufuun Oromiyaa keessa humnoonni wal falman baay'een akka dhalatan hiree bana. Kan godinaan socho'an, kan amantiin socho'an isin hin dho'isu. And I see it. Isin hin sobu, isinis ni beektan, anillee nan beeka. Sabboonummaa keenya ijaarree jirra. Nation building keenya deemaa jira, but it's still fragile. It is still fragile. Arra
humna OPDOtii fi humna wotto lolu har'a kun itti fufnaan garuu humni lolu baay'ataa deema. Ani Itoophiyaa qofaa boo'aan jiru Oromiyaan diigamuu dandeessi haalli amma deemu kanaan isin sodaachisuuf miti waan hin beeku yoon isinitti himuu baadhe osoon akkana jedhee jira jedhee seenaa hin barbaadu. Kitaabaan barreessa keessa mata duree isaa hin gaabbuun jedhe gaabbuu hin barbaadu. Gaabbuu hin barbaadu. Humnoonni hedduun ajandaa adda addaatiin naannicha seenaa jiran. Waan reefu jettin isin deebisa. 74 isinii kaasee 91 isinii kaasee 2018 irra isin geeni. Hamma 2018tti ormarratti qabsaa'aa ture. Keenya haa ergamuuf malee haa maxxanuuf malee orma jennee ormarratti qabsaa'uu dandeenya ture. Amma akkasii miti. Amma keenya irratti qabsoofna. Walirratti qabsoofna. Lola walii kana keessatti harki alagaa hedduu hoggaa seenu waliin tun amma 2 taati kuturaan. Listen very carefully. Maaliif inni sheenuftu? Inni sheenuftu. Kanaaf wanni ani jechaa jiru ani uummata Oromootiif qabsaa'a. Hamman beekutti hamman danda'utti waan natti mul'ate uummata kanaa himaa deemuun hin barbaada. Haa isin na jaalattaniif haa isin harka naa dhooftaniif waan boru isin hin taane isinitti himu hafti malee hin himu. Laafa bar boonellee beekna godhaa ture hoggansi adda addaa. Hoggansi Oromoo waan an jedhu kanatti namanne hin jiru hin sobani. Isinitti himuu qabu isin sodaatan. Isin sodaatan. Isin sodaatan. They lie to you. Ani garuu dhugaa isinitti himee huccuu narraa baasu isinii wayya. Naa wayya naa. Ana akka malaalutti Oromoof ka ta'u Oromiyaaf ka ta'u ollaa keenyaaf kan ta'u empire motortortu isin jettan san qoybinee suphinee kabne mirga keenya keessatti kabachiifne ka ormallee kabajuutu ta'a. Rakkoo amma jiru harkan dhayinaa dhiisa rakkoo amma jiru isinitti himanamu. Warri rakkoo guddaa keessa enne jirra bara argaan jirtan malee. Ela arra empire ka mataarra taa'u Oromoo. Nu ajjeesa maqaa kennan immoo orma ajjeesa. Nu miidha laalaa qabna. Orma miidha diina nutti horaa jira. You understand? Dilemaan amma Oromoon keessa jiru takkaa waan akkanaa keessa seenee hin beeku. So let's be very careful. Reflect yaa goonu laalaa qabna. Wareegama kafalaa jirra. Wareegama kafallees jirra. Wareegama garuu kagaballu biyya ijaaruudhaaf. Saba keenya du'a keessaa baasuudhaaf. Saba keenya hiyyummaa keessaa baasuudhaaf. Lolaan ittiin deemnaa biyya san keessatti impaayera tana diignu malee yoo ka jennu taate nutu inni diigamna dhugaan isinitti hima. Tokko haala qabatamaa kana lammaffaa humna ciccimaatu jira. Ka biyya san diiguus barbaadu ka biyya sun akka hin diigamnes barbaadu. Oromoof Amaaraa Tigree isin jechaa hin jiru humnoonni alaa. Humna san tursiisuu ka barbaadu jira biyya san at any cost. Biyya san diiguu ka barbaadu jira at any cost. Nu amma dirree kubbaa taane isinitti hima. Ani Oromoo qofa osoo hin ta'in sabaaf sablammoota biyya saniitiif kan hin jiru. Dirree kubbaa haa ta'uu haa dhiifnu because nobody is going to win. Bara deeggarda waan ta'e agartanii jirtanii. Dura biyyiin ciccimsanitti maqalee akka weeraru godhan. Harka dhayanii fi achiin ture. Faranjoota rabbii ja'aati. Jarri kun wallolu deema warri Finfinnee maqalee kuni dura seena jennaan haa itti ciru nuun jechaa ture. Itti cire.
hoggaa inni bakka isaan kaase jarammoo gargaaranii fidan ol isatti immoo ciran hoggaa jarri finfinnee jala ga'u dachaa ajaniin. Do you understand the game? Kana rakkoon jira. Ummata keenya yoo kaayaan taate tokkoffaa lolli dhaabbachuu qaba. Ani waraanni hiikkachuu qaban jedhu. Ani humni Tigraayis jiru, ka Oromiyaas jiru, ka Beenishaangol Gumuuzis jiru, humna Finfinnee jiru wajjin. Humna Finfinnee jiru wajjin dirdiri keessaa seenudha. Dhagaa. Dhiisa harka dhiisa. Humni ani hiikkadhu yoo jeen hiikkatu hin jiru warra. Maaliif dhaloota mataa fiitiin malee namaan hin masakamne ijaarree jirra. Ijoolleen bosona jirtu bar ijoollee teenya ijoollee nu qarre nama biraati miti. Namni harka kennu namni qawwee hiikkatu hin jiru. Maaliif hanga wanti dhiibee bosona isa galche sun bakka hin kaanetti hanga rakkoon dhiibbaan roorroon bosona isa galche sun bakka hin kaanetti humni harka kennu hin jiru humni hin jiru kuni kana namuu beekuu qaba jechuudha. Nu ka jechaa jirru ankaniin jechaa jiru humna Tigraayinis humna Oromiyaatinis ka Gumuuzinis ka Gaambellaatinis kan hin jehu nagayaaf carraa kennu mootummaan immoo ka jennu dhiisii karaan kunii sis biyyas saba keenyas qilee malee gara tokko hin geessudha ka jechaa jiru. Wanni jechaa jirru wanni dhaammachaa jirru waan baranne irraa kaane odeeffannoo hedduu qabna. Odeeffannoo qabnu irraa kaane muuxannoo biyyoota biraata irraa kaane wanni nuu ta'u waan ammallee hin muufattan malee isinitti hima. Oromoof wanni irra wayyaa haga feetee isaa ulfaattu haga feetee isaa dhimmiftu qooybaniituma jijjiiru ni danda'amti? Ni danda'amti. Ni danda'amti. Wayyaanee kubbisuu hin danda'amu osoo jedhan agarsiifne. We can do it. Yoo wal dhageenye goone yaa kaankiinis baankiinis osoo yaa macaalamu. Yoo wal dhageenye yoo tokko taane tarsiimu yoo masakamne hin danda'amu kajaansanis agarsiifne jira. Yoo itti amanne ummata keenyaaf ka fayyadu kana jenne yoo amanne ni baasa. Kana jala kaa'uun barbaachisa. Ka duriyyee lamaan jette ayiluu na gaafate duriyyeen gama lama Oromoo fiixaa jirti. Saamaa jirti. Lafarraa buqqisaa jirti. Mana irratti gubaa jirti. Duriyyeen kun eenyu? Bakka lolli jiru keessattuu naannoo Shawaa Lixaa, Shawaa Kaabaa, Wallagga, Afran, Gujii keessatti tokko oboo fakkaatee dhufa duriyyeen mannaarraa irraa ka'e. Ijoollee waraanaa qabdee agarsiisaa turte. Dhufee 200 sirraa fuudhee daldalaa taate. Dhufee sangaa sirraa fudhate yoo ati qonnaan bulaa taate. Hiriyaan isaa immoo dandatii mootummaa fakkaatee dhufu. Yoo ati daasporaa jiraatte hin sobdan malee isin keessa namni hin dhabamu. Yoo ati daasporaa jiraatte abbaa kee butanitti doolaaraan gaafachuu eegalanii birrii warra kaseeffamu. Kuni jiru uummanni keenya keessa jiru kan akka dho'isuu barbaaddan hin dho'isuan. Uummanni Wallagga keessaa dhuftan, uummanni Shawaa Lixaa keessaa dhuftan hin dho'isidhaa kan uummatatti himaa. Oromoon shoorarkaa akka ammaa kana keessa hin beeku. Humni waraanaa gama lachuu wal lola jidduutti namni hin du'a. Saada. San bira dabree garuu jidduutti durriyyeen hattuun bakka hundaa wal geesse kun waraana bilisummaa Oromoo maqaa daata. Kun dannati mootummaa bakka bu'aata. Ummata hiraarsaa jiran. Complete anarchy jira bar naannoo kana keessa jiran. Kanaafi hoggansi waraana bilisummaas ta'e hoggansi mootummaa naannoo Oromiyaa nagaa akka buusan barbaanna hanga nagaatti buutti garuu seera waraanaatiin masakamuu qaban. Waraana ofii adaba itti godhanii kan san bira dabrummoo akka amma eegalan kanatti saaxila baasanii tarkaanfii irratti fudhatanii ummata haara galfachiisuu qaban. Dhagaye kan nama butee mallaqa namarraa guuru ka sangaa tokko
lama ta'ee tokko sangaa tokko irraa fudhatu tokko immoo kanaa kenniti jedhee irraa qalatu kanaan durriyyeen jedhee yoo naan jette maqaa biraa naafiti kan irra hamaa itti dhayan. Okay? This is serious. Ani bar odeeffannoo qabatamaan asitti hima. Every day namni mana kiyya finfinnee dhuftan arguun ooltan namni mana kiyya dhufa naannoo kanarraa ragaa qabatamaa wajjin. Kanaaf ani durriyyee mootummaanis hin jenne waraana bilisummaa Oromootiin hin jenne maaliif humni waraana seerantiin talagamuu qaba. Jidduu kana keessa garuu hattuun akka malee seentee uummata miidhaa jirti. Hattuun tun dhaabbachuu qabdi. Wannummaan waraanni akka dhaabatu barbaaduuf keessaa tokko reefu maaliif hin jenne waraana adda addaatu baay'ataa hin jenne. Hattuun tun booda waraana taate as baati. Arra saamtuudha shiftaa bararra jidduu deemtee tokko dannati jedha tokko wabo jee biyya saama. Xiqqoo deemnan garuu humna dabalataa deemtu waan saamtu kanaa fi waan alaa argattu. Dimokiraatii Ripaabilika Koongoo beektanii humna lamaan eegalee bara. Arra mashaqqaan uummanni sun waggaata 60 keessatti dabare kun irraa akka uumame kanarraa dhufaa jechuudha. Kanaaf kana bifa saniin hubachuun barbaachisaa. Gara buleetii xaanaa riifaa dabana baaltoo fi ol beekna fakka. Amma dulloomne waan baaltoo hin kaasin namni ni jira. Ilaa ummanni akkana si deebi'e Keeniyaa dhaqee ture. Abiyyi akka filameen dhaqee ture yoo yaadatta. Hamilee mirqaana dammaqiinsa ummanni keenya Keeniyaa keessa jiru nama jajjabaa hedduu qabna biyya sanii. Dammaqiinsa gammachuu isaan qabaachaa turan. Haga irratti jiran deemu. Har'a immoo waggaa Oromoon wal nyaattee wal balleessitee ifii ta'uu dhabdee isaaniif illee rakkoo taatee jirti irra. Leengadda dhaqeetiin jiru. Haali waaree sargeetiin namoota biraa sargeetiin jiru. Qalbii cabni demoralization isaan jidduutti mul'atu baay'ee nama gaddisiisa. Nu warra Oromiyaa keessaa dhiisiti obboleeyyan keenya daangaa biraa keessa jiraniifillee madda rakkoo ta'anii. Kanaaf baay'ee wanni nama yaaddachiisa. Furmaanni maali kanaan jetteef waan reefu ta'etti hin deebi'a. 75 hanga tokko nu kennitee hanga tokko nu waafe. 91 hanga tokko injifannee hanga tokko nu waafe. 2018 sirna alagaa baafnee keenya baafne jennee ol keenye nuun taane maaltu nu waafe. Ana akka kiyyatti wanni nu waafe self governance. Amma saba master plan fincillee miti. Master jaarsi tokko waan naan jee jarri amala duris lafarraa kaafti zamana yaadek saniis lafarraa kaaftee lafa gurguran. Amma immoo daran oo'ee jira saamichi lafa. Aboo naan jee ati bar bineensa tokko jalaa bilisa nu waamte jetteeti rakkoo nutti humte akkama abboo jennaan. Dur jara amma jiru kana jara amma lafa gurguratana wayyaaneen lugaama itti gooteeti lugaama san keessaa nu nyaatti turte amma wayyaaneen kanaan lugaama baabatanii jiranii laal rakkooleen takka jala waggaa baanu takka nutti dhufaa jirti. Gaafiin amma Oromoodhaaf hafe wanni Oromoodhaaf hafe maali jennee waggaa laalle an akka kiyyatti gaafii sadii qaba jedhu Oromoon. Gaafii eenyummaa qaba, gaafii qabeenyaa qaba, gaafii mootummaa ofii mootummaa ofii filateen buluu qaba. Kan artikuleet goonee kan itti aanu mootummaa ofii filateen yoo ka bulu taate saamichi irrallee dhaabachuu baatu silaa mootummaan korrapshiniin dhiiftu Afrikatti irrata. Kanaaf sanirratti fuulleffannee yoo deemne achi gahuudhaaf garuu lolli kun dhaabachuu qaba. Isinitti ni mali. Lolli kun itti fufnaan rakkoorraan dabalamaa deema malee furmaanni hin dhufu. Mootummaan tunis kana daran salphatti ummanni keenyas kana daran dhufu. Bar ummanni keenya hanga waggoota 27 alagaa jalatti dhumerra waggoota 4 kana irra dhume akkasii miti. Maaliif namni garaa waliin jabaata obboleessatti. Kanaaf falli jiru akka kiyyatu lola dhaabne dirree deebisu waa'ee
Otobisa balaasan komboleetiin dhiyaachii kaase galata akkaasina fakkaate. Otobisa san uummata Oromooti keessa jira. Sabaaf sablammii miskiina keessa jira. Aboo dhiisaa osoo jennu rooba keessa irraan gadee fireena kutanii itti deemanii turan. Mammaasa Oromoo tokko jira. Bishaan hanga jigeen boo'anii haguma hafe ol qaban akkas jedhanii. Wanni wayiwaachuu jirru hanguma hafte san olaa qabnuuf malee baasa san akka waan ala irraa dhaabannee ilaaluutti fudhatina. Biitiin wal waraansa kanaan deemtee state collapse dhufnaan balaansaa sabaaf sablammii san hunda caalaa Oromoodhaaf. Walii jidduu keenyatti konsulideet goonee hin finne wal jidduutti waraansarra jira. Saba hedduudhaan wal lollaa jira. State collapse advocating godina rabbii jaa. Namni Siiriyaa arge, namni Yaman arge, namni Liibiyaa arge, namni Somaaliyaa arge. Ani gama kiyyatti advocating godina. Mataa jirutti sabbata maran. Itoophiyaa jirtu sanirraa adda baane yoo kabaanu taates. Itoophiyaa akka isaatti yoo fudhattan naannoleen amma jiru kun lakkuu garaa isii keessa jirtu. Baanee jibicha taana'u warri jedhee yaadu saanii kun amma duunaa wajji du'aa kana beekuu barbaachisa. Kana sirriitti walitti himuun barbaachisa maaliifi irra diddibnaan boru quba walitti qabu dhoofiti. Waa'ee waraanaa Tigray waraana qaba jettan dhuga. Affaar waraana qaba dhuga. Amaarri waraana qaba dhuga. Nullee waraana qabna. Except waraanni keenya lama ta'e wal waraanu jira. Kana waqqatina Oromiyaa keessa kan wal waraanaa jiru Oromo. Primarily humna addaa Oromiyaatii fi waraana bilisummaa Oromoo tolloon. Ijoollee kaleessa irra caala ijoollee kaleessa bakka takka dhaabattee karaa cuuttee dhagaa darbattee diina biyyaa baaftetu bakka lama ta'ee wal waraanaa jira. This is fact. Fact. Lanchuun moo kompiisar ta'anii irra deemaa jira jechuudha. Waraana kana dhaabaa jechuun haraam taanaan anaazaa bahaaseeru. Dhugaan isin jira. Dhaabbachuu qaba. Waraanni kun dhaabbachuun barbaachisaadha. Waraanni barbaachisaa. Garuu waraana lama fi wal waraanaa nama keenya fitu. Ni dhageessanii ni daangaa gama giddaa ayyaanaatiin waan ta'aa jiru. Gama karrayyuutiin waan ta'aa jiru. Maaliifi nuti biizii wal waraanutti duriyyeen fedhe nutti taphataa jechuudha. Duriyyeen Oromootti taphataa ittiin isin jeemi. Maaliifi humni silaa nagaa uummataa eegsisuu qabu. Biiziidha nagaa wal dhoorkuu irratti. Kanarraa ka'eeti sanillee isinii kaase. Hacaaluu akka nama qeenteetti ilaaltaa. Hacaaluu akka nama qeenteetti ilaallu. Ajjeechaa isaatis akka ajjeechaa nama tokkotti osoo hin taane akka turning pointiitti ilaalla. Kanaaf laaftutti bari isinis justice for Hacaaluu jechaa turtanii miti. Anarraa garuu kan eeggamu sanii miti. Akka hoogganaa tokkotti anarraa kan eeggamu sanii miti. Anarraa kan eeggamu jecha osoo hin ta'in gocha. Gochaaf garuu immoo arra bakka sanis hin jiru humnas hin qabu. Karrayyuu waan jettu beektu. Togorri bakka waraannetti hin luqqaafatu. Maaliifi togorri namaanis sodaa jettee ati luqqaafannaan na waraana ja'a odoo ati qalbii hirtuu lapheetti si dhaaba. Sini galti. Tanasumaan cufa. Tanah Bakkala wajji deemu namni sodaa. Akkasii wayii kooperaatiivii gaafattee tuqan dabre ከትግራይ ጋር ተነስቶ የመጣው ጥያቄ አፋን ኦሮሞ ሲሆን በአማርኛ ላድርግልሽ ችግር የለውም። ሰው እነሱ የሚስሙ በደንብ በመጀመሪያ ደረጃ በትግራይ ህዝብ ላይ የተፈጸመው ጦርነት በጣም የሚያሳዝን ነው።
it has avoidable እኮ የሚያሳዝን ነገር እኮ ፕሮፌሰር መረራ አንድ የተናገረው ነገር ነበር ለአብይ የሚከብደው ኢህአዴግን ማስተዳደር እንጂ ኢትዮጵያን ማስተዳደር አይደለም በኢህአዴግ ውስጥ የነበረ ሽኩቻ መናናቅ ሳድሊ ስልጣን እንዲለቁ ስንደራደር ከኢህአዴግ አባል ካልሆነ በስተቀር ተብሎ ነው ይሄ ኢህአዴጎች ግን ፖለቲካን በፖለቲካ መፍትሄ መፍታት አልቻሉም for every political problem they always look security solution የነበረው በመቀሌና በፊንፊኔ መካከል የነበረው ልዩነት አይደለም ለመታኮስ ለመሳደብ የማያደርስ ነበር አወዘር ሁለቱንም ወገን አቀዋል ችግሩ እንደሚመጣ ደግሞ ገና ትግሉ ላይ እናቀው ነበር አቆም ነበርበት አይዘር ወይ ተፈጥሯል አሁንም እኔ ለትግራይ ወንድሞቼ ለፌደራል መንግስትም ለአማራ ክልል መንግስትም መመክረው ከዚህ የባሰ ሀገር አይውደም because nobody is going to win እንድትሸናነፉ አይፈቅዱላችሁም እንዲሸናነፉ because this is no longer a war between Mekelle and Finfinne it's a global war ማንም እንዲያሸንፍ አይፈቀድም ምክንያቱም ለሌላው ኃይል እኛ አርሰናልና ማንቸስተር ነን ስለዚህ ሲሪየስ የሆነ ጥያቄ ነው ይሄ ሁለተኛው ከኤርትራ ጋር የተያያዘው እኔ I don't want to be politically correct I'm a realist የኢትዮጵያና የኤርትራ ጉዳይ complicated divorce ነው ከስተዲ ባትል ታውቁታላችሁ ባልና ሚስት ሲፋቱ እሱ ነው የኤርትራና የኢትዮጵያ የሉዓላዊነት ጉዳይ የህግ ማዕቀፍ የተቋሚ ማዕቀፍ አልተበጀለትም መለስ አላበጀለትም የኢትዮጵያና የኤርትራ ጉዳይ ከመሆኑ ይልቅ የመለስና የኢሳያስ ጉዳይ ሆነ የሁለት ሀገሮች ግንኙነት ተቋማዊ መሆን አለበት ህጋዊ መሆን አለበት የሰው ልጅ በደስታ ጊዜ ለችግር ካልተዘጋጀ ችግርን መቅረፍ አይችልም የጋራ ጆይንት ቪክተርስ ስለነበሩ ደርግ ላይ ነገ እንጣላለን ብለው ስላላሰቡ ግንኙነታቸውን ሀገራዊ ህጋዊ አላደረጉትም የ1998 ጦርነት የዚህ ውጤት ነው ከዛ በኋላ የአልጀርስ ስምምነት ተደረገ ወደ ስራ ግን አልተተገበረም አሁንም ሁለቱ ሀገሮች ሁለት ሀገር አልሆኑ ምክንያቱም ያ ስምምነት ተተግብሮ የሁለቱ ሀገሮች የዲፕሎማሲያዊና የጎረቤት ሀገር ግንኙነት ህጋዊ ተቋማዊ አልሆነም ለዚህ ደግሞ ህወሓት ተጠያቂ ነው because ዝም ብሎ ብቻ በመዝለል ታሪክን በመዝለል ብቻ ኃይለ ሥላሴ ተጠያቂ ነበር የኤርትራ ጉዳይ በሰላም ባለመፍታቱ ደርግ በመባሳቱ ተጠያቂ ነው ኢህአዴግ ህወሓት ተጠያቂ ነው ለዚህ ችግር እንዲሁም ኤርትራን የሚገዛው መንግስትን ተጠያቂ ነው ፋስት ፎርወርድ 2018 ላይ መጣ 2018 ስንመጣ እድል ነበር የሁለቱ ሀገሮች ግጭት ፋይናሊ በሰላም እንዲፈታ በግንባር ቀደም ኢኒሼት ያደረግን እኛ ነን ነገር ግን ወደ ሰላም ሲገባ የሁለትዮሽ የሰላም ጉዳይ ሳይሆን የአብይና የኢሳያስ ጉዳይ ያደረጉት ይሄ የህወሓትን መገፋት የትግራይን መገፋት ስሜት ፈጠረ ቅድም እንኳን ያልሽው ነገር አለ ተጋብዘው ነው ያልሽው ለምን ነው ሌላ ሀገር ያልጋበዝ ነው it is important ንዴት እንዳላቃለው ሁሉ ነገር አውቃለሁ እኔ ግን ስለ ትላንቱ ማሰብ አልፈልግም ስለ ትላንት ስላለቀው ህዝብ ያዘንኩ ሌላ ቂም ማምጣት አልፈልግም ወደፊት የበለጠ ፍጅት እንዳይመጣ በኢትዮጵያና በኤርትራ መካከል የሁለቱ ሀገሮች ግንኙነት ህጋዊ መሆን አለበት ተቋማዊ መሆን አለበት ከግለሰቦች የዘለለ መሆን አለበት ከፓርቲ የዘለለ መሆን አለበት ይሄስ ካልሆነ ድረስ የኤርትራና የኢትዮጵያ ጉዳይ ሰሚ ዶሜስቲክ ሰሚ ፎሪን ሆኖ ነው የሚቀጥለው ይሄ ማንንም ለማስደሰት ለማስከፋት ነው ሳይሆን ያሳስበኛል ዩሲ የኤርትራ ነፃነት ትግል ሲደረግ እዛ ማአት ያለቀ ኦሮሞ ነው
ምንም እንኳን ጉዳዩ ዛሬ ባድመ ላይ ያለቅነው እኛ ነን። ስለዚህ it affects us ኤርትራን በመርገም ትግራይን በመርገም አብይን በመርገም ላስጨፍር ይችላል እዚህ ላስጨፍር መፍትሄ ግን ላመጣ አልችልም። መፍትሄው የሚመጣው ጉዳዩን ህጋዊ ማዕቀፍ በማስያዝ በመፍታት ብቻ ነው ብዬ ነው የማምነው። እጋ ሰገንታኔ ዱዴሜ ወናን ስለዳም ani marii kana barbaadeetiin kontroversii kana eegalchiise bishaan ciisuun ta'u ni raamaya bakki arra oromoon keessa jiru ta'amma duraatirra adda reefu itti himeetu jira 97 imaammanniif tarsiimoon mootummaan Ihaadeeg Oromoo fi saboota biraa ittiin bituudhaaf deeme kasan duraatirra adda ture. Nuti garuu dafneetti dammayne tarsiimoo haaraa baafachuu irra tarsiimoo darbuu Haayile Sillaasee itti qabsaa'uu itti fuufne. Waggaa 20 lafarra argifanne. Kuma lamaa kudha saddeet ammas jijjiiramaa dhufe. Hariiroon mootummaatii fi ka Oromoodhaa seekuritaayiz ta'ee ittuma fufe garuu tarsiimoon itti jijjiirame. Waggaa afur qisaasne dafneetti dammaquu dhabuudha. Kan ammoo ani itti gaafatamummaa fudhadha. Akka bakka lamatti qoodamne bara. Gariin akka mootummaa Oromootiin fudhate. Mootummaan jarri kun Oromoodha amma booda Oromoo miidhuu hin danda'u. Gariin lakki wanni fedhees dhufu kun Ihaadeegummaa dura dhaabbachuu qabna ka jedhu. Gara tokkotti cituu hin dandeenye. Tarsiimoo qabsoodhaa ka mootummaadhaan gitu baasuu hin dandeenye. Waggaa afur qisaasne. Amma sirriitti dammayne tarsiimoo sirna kanaan gitu maali ala amma imbaayarri adii gamu jetta reefu wardiyaan imbaayaraa amma Oromoodha cinqiin isni galaa miti amma ka isin dura dhaabatu ni diina jettanis zabanyaan si Oromo. It's not easy. Waan laafaa miti. Kanaaf we have to think carefully. Wani yaada kana kaasuu fi furmaataan qaba jechuun akka itti yaadnuufi dubbiin ta durii miti. Mana hidhaa keessatti eenyu hedduu dubbifne hedduu itti yaadne dongorri guddaan nuti hojjanne tarsiimoo Ihaadeeg irratti itti qabsoofne biltsiginnaa irratti itti fuufne jechuu Ihaadeeg Tigreetu itti mataa ture biltsiginnaa Oromootu itti mataa. This fundamental shift. Kana careful deemnu bu'aanan biyya diina, saba keenya diina, uummata keenya diina. Abshaalummaan deemnaan garuu humnatti jijjiiruu dandeenya. Tana zirzirii isinitti himu. Gamnummaan itti deemnaan sirriitti qorannee itti deemnaan maal nitiin jee? Gaafa Hayilee Fidaatii jettan. Gaafa Hayilee Fidaatii Oromoon irraa buufatee jira kasaaraa qofaami. Lafa deeffate. Ni jira rabboonni as keessa jira warri haasaan godhe. Osoo lafti deebi'uu baatte qabsoon abaawoodhaa Harargee keessatti biqiluu hin dandeessu turte. 91 Oromiyaa fi qubee dhaabbanne itti fayyadamne osoo Oromiyaa fi qubeen dhaabachuu baatte dhaloonni qubee dhufee qeerroo jaaree sirra san hin qaarsu ture. Ammas waan irraa argannee jira. Yoo xiqqaate haardweeriin keenya soofteeriitu bakka biraa malee. Soofteerii abdeet gochuudha gaafata jechuudha. Walii galla. Galatooma ganagaa naafulaa hedduu ulfaadha. Egaa galatooma marti keessanuu gaafiin deebiin asirratti raawwataa jaalli kenna amma ka'ee gara biyya biraatti deemaa rabbi nagaan isaa galchu ulfaadha kabajaadhaan waltajjii kana dhaggeeffachuu keessaniif jiraadha isin hin jennaa galatooma gara boo'etti isin deebisa.